Shamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo yuutiin marti keessan isiniin jecha egaa hubiyyeen akka isheen mucaashii fudhattee manaa baatee guyyaa kaleessa viidiyoo isaanii keessatti argitaniitoo jirtu jechuudha. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Naayin immoo intala qabatee gara manaa galeetoo jira jechuudha. Isa kanas Salaamii fi ubiyyeen gara mana isaanii deeman sababiin isaayyuu ubiyyeen mana biraa akka isheen kireeffattedha. Mucaashii isaa hangafammoo gara maatii isheetti yookiin immoo harma ishee biraa akka galchite jechuudha kan dubbachaa jirtu. Mucaan kooyyuu baay'ee tasaaqaqameetoo jira. Anis boqonnaa dhabee jira. Dhufanii balbala reebuu boqonnaa naaf kennaa hin turre halkaniidhaa boqonnaa nan bule jetteetoo jirti jechuudha. Inni immoo ushummaa isaa qabatee gara manaatti galeetoo jira jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi ammaa jechuudha akka amantaa keenyaatti nama waan akkanaa qabu tokko gara waaldaa geessaniitu in kadhatamaaf jechuudha. Nama hojiin amaan itti hojjetamee jireenyi isaa akka burjaaja'uuf gaa'elli isaa akka burjaaja'uuf godhamee reebuu loluun faayidaa tokkollee hin qabu jechuudha. Maalidharee furmaata barbaaduuf jechuudha. Furmaannis immoo karaa amantiiti malee hospitaalallee yoo galchitaniitu ta'e nama akkana dhukkubni isaa hin argamu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaashiin mi'a fudhadhuun qabaa waan hin qabadhee bahe tokkollee hin qabu jettee jechuudha. Manni isheen keessa jirtu dhugaa dubbachuun maggaarrajaallee hin qabu lafa ciibsiteellee jirti jechuudha. Hunda caalammoo dhala namaatii fi nagaadha kan barbaachisu jechuudha. Egaa seexanni murteeffattee kutattee kan baate jechuudha gaa'ela namaa irratti jechuudha. Gatii namootaan baasisuuf jechuudha. Ergootiin darban ergootiin dubbatamaa jiranii kinoo raawwatamaa jira jechuudha. Dhaloonni akka sababa gaa'elaatiin gatii gurguddaa baasuuf boo'uudha jechuudha. Biyyoota garaagaraattis immoo akkaataa gaa'elli itti raawwatamaa jiru baay'een keessanii hin beektu jechuudha. Kana gooftaanii nurraa haalolu malee baay'ee ulfaata jechuudha. Namni amantis wallaalee rabbis wallaalee bakka waan baay'ee jechuudha. Nageenya isaa qabeenya isaa waan baay'ee irratti of tilmaamee egaa jireenya namaa haala kanaan balleessaa jira. Daabiloosis immoo gaafa hojii hojjetu qusaaqqusiidhuma waan argedhaanii jireenya namaa balleessa malee wanta gahaa ta'ellee miti jechuudha. Amma yeroo dubartiin kun akkatti mankaraartu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Egaa isheen gaafa mi'a ishee fudhachuudhaaf gara mana isheetii dhaqxu isaan taa'anii shoorbaa kana uunachaa jiru jechuudha. Inuma isinii ta'ee siramayyuu wal galfattee jetteen jechuudha. Yeroo kanatti ani ciqichikii hin barbaadu na dhukkubaa jira. Nyaata naaf hojjechuu dhuftee kanaafuu nan nyaadha jedheen jechuudha. Yeroo kanatti baay'ee nyaattee nyaadhu jetteenis jechuudha. Baay'ee walitti kaanii jechuudha. Garaa keetiidhaaf akkamittidhaan kun ta'uu qaba. Manni kuni mana dubartiin irratti gallamoottu miti. Mana irratti akka barbaaddetti shuucceetti irratti taphattu miti. Mana kabajamaadha. Osoo in baalagaa hin duraa gaa'eladha ture kan mana kana keessa ture kabajamaa ture. Har'a garuu xibbaa xibbee irratti taphachuu hin qabdu. Seerri siif akkadu tokkollee hin jiru jetteen jechuudha. Yeroo kanatti bakka lola walitti kaasanii caammaa walitti babbaafatanii jechuudha. Teessoodhaan warreebuu jalqabanii dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata jechuudha. Baay'ee ulfaata jechuudha. Naayis abaaruu hin dandeenyu intalitti sanas homaa abaaruu hin danda'amu jechuudha. Sababiin isaayyuu isaan osoo hin taane nama biraatu isaan keessa jira. Nama biraa lama ta'anii jiru. Nama tokkodha. Naahin amma lama ta'eetu jira jechuudha. Daabiloosii fi isatu jira jechuudha. Isa kanadha furmaanni gara amantii bakka. Haatis immoo kan isaanii otoo furmaatatti laatiin deebi'anii galaniif abbaa naahin beektu qaama miidhamaadha jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa hangafa ta'ee yeroo haala kanadhaan burjaaja'u jechuudha. Waanuma gochuudhaaf yaade tokko haadha manaasaa maaliif dhossa jalqabuma irratti jechuudha.
Mee maaliif dhosa mana isaati, gaa'ela isaati, jireenya isaati, ijoollee qaba, maatii qaba, abbaa qaba, haadha qaba. Isaaniyyuu yoo ta'e eessaatu gargaaruu qaba. Mee ilaalamee amma ilaalamee haala eeluun keessa jirtu ilaalamee dhugaan siniin jedhe. Wanti hundumtumee hangafarraa kan ka'u dhugaan siniin jedhe. Nuyi warra hangafoota gatii guddaatu nurra jira. Hin beekne malee jechuudha. Ishii eenyu ilaaleeti namni eenyu hubateetu xixiqqoota kabajuu danda'a. Eenyu ilaaleetidha inni kun akkas ta'aa jira. Obboleessi koo ta'e kanadha, obboleetti koo ta'e kanadha naman jedha namni jechuudha. Maaliifi hangafa jechuun waan salphaa miti. Har'a yeroo dubartii manatti fidee dubartii kana araasinnatii ishee kan hin xumuran deessee guyyaa tokkotti kan isa faana taa'uu jalqabde dadhabdee hiyya ciqiccikii jennaan manaa baatee bakka. Manaa baatee kinoo haala kanaan inni intala ol galfatee ganaa shummaa shummeerratti taphata jechuudha. Ganaa tumsiisa jechuudha. Kanaafiyyuu furmaataadha. Yoo furmaata isin goonedhaanis akka humna qabanitti kan nama ajaa'ibu kan irratti hojjetamu jechuudha. Humtuu qabuu hin danda'u. Morma isaaniirraa baasuu hin danda'an. Hubiyyeen jechuudha. Amma kan isheen gochuun ishiidha maluu poolisii fiddee qabsiisuudha. Mana koo keessatti ani ciisee ani dahee boqonnaa hin arganne akka dubartii ulmaan cibneettee jechuudha qabsiisuu qabdi. Inni cirraashumayyuu maaliidhaaf dhaadachaa jira isinitti fakkaatee dafii fichii sana dafiidhaan waraqaa isaa mana taasisu dafii hin turtee chaanee jira jechuudha. Sineen ajaa'ibu ishiin immoo itti kakachaa jirti. Abaddan sin dhiisanii sin dhuufisiisa ittiin jechuudha. Sin tumsiisadha natti fakkaata. Innaa kuni anaaf akka kootti gaa'eedha deemin yaadu dhugumadha. Simmeetii nama taasisuu danda'a. Ubiyyeen immoo dhugaa dubbachuudhaaf waan dubbatu tokko baay'ee of qoxxoofdi. Dubartii hugeettiidha. Inni kan waan inni jedhee wal arrabsuu hin beekne waan ta'eef jechuudha. Miidhamaan immoo eenyu yoo ta'an taane naaf mataa isaati jechuudha. Kina huqqachaallee jira kan nama ajaa'ibu jechuudha. Kana sandoo bufa faana jiraate jechuudha. Jawwee faana jechuudha. Maqaa Yesuusitiin sin jireenya namarraa ifadharraa amantaa qabdanii. Rukutamuu qaba, kufuu qaba dhugaan siniin jedhe. Ofirra nanaannee jechuudha. Dubbi jedhee kufuu qaba. Dhugaa inni dhaloota namaa miidhaa jiru. Inni gaa'ela namaa burjaajessaa jiru. Addunyaarraa arraba baasee inni ka'e waraanamuu qaba. Dhugaan siniin jedhe Waaqayyo waan calle jedhu isinitti fakkaatin sababa gaa'elaatiin. Dhugaa inni hojjetamu Waaqayyo, inni lolamu Waaqayyo. Gaafa sin akkana gootan kan shimmoo dhugaa addumadha. Namni tokko ciqicii kana keessa jiru akkasitti dhanaan gaddoo kanaatti ga'uu jechuun baay'ee ulfaata. Humna holitti ta'e hundumatti jechuudha. Namni kan callisee dhiise. Kan isaan ilaalaa jiru jechuudha. Michiin dha'uu danda'a waan baay'ee jira jechuudha dubartii kana. Ayyaana Waaqayyoo baay'ateef malee jechuudha. Anaan baay'ee na gaddisiiste isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Kun immoo cimina isheeyyuu agarsiisa malee hin ulfaate jechuudha. Waaqayyo immoo waan hundumaa keessatti iyyuu gaariidha. Sinaa gargaaru hubannaaf ogummaa isaaf kennu maatiinaaf ta'uu keessan daraan jedha ka hordoftoota kiyya.